wajjin taphannaaf shakeetii yabareetu wajjin taphannaaf. Ashita ganna hotu jalahi yabareetu dhufe jannatti matu jalahi yabareetu dhufe jannatti matu. Ayakari kote wajjin taphannaaf. Ashita gannaabo shakeetii yabareetu wajjin taphannaaf shakeetii yabareetu wajjin taphannaaf. Ashita ganna hotu jalahi yabareetu dhufe jannatti matu jalahi yabareetu dhufe jannatti matu. Ayakari kote wajjin taphannaaf. Ashita gannaabo shakeetii yabareetu wajjin taphannaaf shakeetii yabareetu wajjin taphannaaf. Ashita ganna hotu jalahi yabareetu dhufe jannatti matu jalahi yabareetu dhufe jannatti matu. Yooyaa ashamaa harka fuunee kabajamtoota hordoftoota maatii YouTube chaanaalii keenya nagaa waaqayyoo bakkuma isin jirtanitti isiniif haa baay'atu.
jira jirtu annagaa qaba galata rabbii arragaa oduu gaddaa qabadhee isiniif dhiyaadhee oduun gaddaa kunis maa'inni jechuun keessaniin ooluu aartistii kabajamaa fi jaalatamaa Abrahaam Adam addunyaa kanarraa boqotaniiru. Egaa waggoota lama asitti jechuudha erga Hacaaluu Hundeessaa aartistii kabajamaaf jaalatamaa Hacaaluu Hundeessaa biraa dhabne akkasuma aartistoota jajjaboo aartistoota qaqqaalii jaalatamoo of biraa dhabneetiin jira jechuudha. Har'as egaa guyyaa har'aa kana Abrahaam Adam of biraa dhabneetiin jira du'aan addunyaa kanarraa boqotaniitiin jiru. Yeroo baay'eef turtii yeroo baay'eef dhukkubsataa turanii haa ta'uutii garuu fayyuu hin dandeenye guyyaa har'aa kana fuula rabbii deemaniiru du'aan addunyaa kanarraa boqotaniiru. Egaa fuulli rabbii isinitti haa tolu jannata nagaa isin haa ciibsu akkasuma firoottan keessan hiriyoota keessan maatii keessan waliigalaa jajjabina isiniif haa kennu isaaniif haa kennuun jedha. Egaa aartistiin kun sirboota garagaraa sagalee keerolee kanaan sirboota garagaraa aartii Oromoo keessatti gahee guddaa taphatee sirboota garagaraa hojjechuudhaan aartii Oromoo guddisaatiin ture. Egaa har'aa du'aan addunyaa kanarraa boqotaniiru du'aan of biraa dhabneera jannata nagaa isin haa ciibsu maatii keessaniif jajjabina haa kennuun jedha. Egaa addunyaa kun Samu kabu, farale garam majanu.